fayyaadha jirre jirtu hundummaan keessanuu kan fooqee kan tahati bismillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المتقين صلى الله عليه وسلم أما بعد بلينك يا إسلاما قبجمو في جالتمو دين إسلاما خديرا خدلا خدكا خقدا خنتهتي في خنجلاتي في خنقبا هندمان كيسني خنبرتوتاتي في خن أستاذوان بابوان كينيا أولا نقول لكم بعد الخطبة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وسنين جنة رديبودان إن شاء الله بعد سلامتا إيجا سلامتاتي ربين كيني سبحانه وتعالى قويا أرانتنا خنان نغهدان قويا خبجما في جالسما إيد مسلم توتا tan torban keessa guyyaa takka nuu dhuftu baga rabbiin asiin isin gahe baga gammadden isinin jechuu barbaadeeti hundummaan keessanuu saniifu insha Allah maaliif jennaan arraan tana alyoom yoomul jumaati yoomul da'waa yoomul du'aayi guyyaa daawaatii fi guyyaa du'aa'ii waan adda addaa rahmaan kadhanurraa tokko akkasina hubadhaa duba guyyaa kana keessa guyyaa yoo rahmaan kadhatte du'aa'in telefoon buunee jira maqbuula saasan hunda keessatti argama alyoom yoomul jumaati bar guyyuma jumaa kana keessa waqaatil qiyaamaan argamti guyyuma jumaa kana keessa abbaan keenya aadam jannata naqame akkasina hubadhaa duba guyyuma jumaa kana keessa abbaan keenya aadam jannata irraa baafame haqqan bihaqiiqa saniifu insha Allah balayyan kiyyaa rahmaan ganaallee isin haa jiraachisu warra rabbiin umran xawiyaa kanneefi umrii teessan keessa barakaa rabbiin isiniif haa kaayu warra insha Allah rahmaan umrii dheereysee haga duniyaarra jiru takka gaaruma carraaqqatu lisaana isaatiin yadii isaatiin eyni isaatiin uzinii isaatiin gaaruma carraaqqatu rabbiin isin haa godhuun isinin jedhu hundummaan keessanuu rahmaan yaada muraada rabbiin isiniif haa guutu insha Allah saniifuu ganaallee isin haa jiraachisu waggaa kuma meeqa isin haa jiraachisu isinin jedhu hundummaan keessanuu maaliif jennaan bara alyoom yoomul jumaa eega jennee booda guyyaan arraan tanaa kun guyyaa kabajamaa fi jaalatamaa diin islaamaa taheetuma maal san qofa iida muslimtoota iida muumintoota kan taate iidditu yanqasimu ilaa salaati aqsaamin iidul adhaa wa iidul fitri waggaa tokko keessa iidi sadii jiranaa hubadha iidul fitri wa iidul adhaa akkasuma guyyaa arraan tanaa kanaan guyyaa jummataa kunis iida muslimtootaati haalaan kabajamuu qabaa tan jaamtu insha Allah saniifuu baga rabbiin asiin isin gahee ganaallee ittiin isin haa ga'u isinin janne insha Allah arraabnusilleen isinumara salaammanneeti du'aa isinii goonanneeti ol baane duraaniif gaa dhufaan turre insha Allah ganaa isinii waliin jirra wajji jirra
isinin janna hundummaan keessanuu kan gubbaa kan jala yaada muraada rabbiin isiniif haa guutu waan barbaadan rahmaan irraa warra harkate rabbiin isin haa godhu yaada muraada rabbiin gaa isiniif gunnaan du'aayin hundichuma keessa dhumatti saniifu inshaallah isin irratti illee hin dheereysu arraanii ustaazan kiyya meeqaan na duuba jira gama kiyya naa dabarsuudhaaf illee hedduu galatooma ulfaadhaan isiniin jaa inshaallah ustaazan nabooda baay'ee tokkotu hafee saniifu سيرة اللين ديريسو نقفنا على هذا وبالله التوفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذك يا كبجمع قالنا ما بارك الله فيكم نتلي دوتو كسين جالنا إسين سيمان ناس نلين الراهن فقاتنا كسوما سيمو warreen ustaazoniiwwan kuni adii wala gaafannu fooloolee wala haa godhannu mee fooloo kiyya kana godhaati galgal gizii asii bakka ittiin agartan bakka jiru sana gatu gaddaa qotta bakka ajaa'ibaa waliin jira asrii booda ustaazoleen illee sumayyoonni illee fooloo kiyya kana godhaati mee asrii booda gatuqaa seenaa markaza ishee aliittiin argattu haajiin uf galatooma ulfaadhaa isiniin jennaa itti aansee ustaaz Ismaa'ilii itti aansee Abuu Salaaddin agasaa miijjeeffatanitti inshaallahu ta'ala akkasuma ustaazoleen gara jalaa jirtan gara gubbaatti ollaa baatanii isiniin jecha ayya ustaaz Ismaa'il lakkoofsa afurii irraa odureera bayi mucaa maakii qabu gajensi busee malee ol baatee ati jalataa himee miskiina rabbii naggasii busee baa haya olkuma qabdu waan ta'eef yaashi قرآن ربيتي هزانا ساچالو قرآن بيتي قرآن كراچالو نمجا قلبيتي غفاقي سلالو كنجد إلهي كنكالك مالو كربي هچالو الرابوري تولا نزري دان ملكسي قرآن كيتو جالا ألنا رب من ملكزو كبا عجبا مؤمن توتا ولتنو كببها في لترى ولما ججبا isintu takbirtaa ittiin jechuu dide abuun isa si cimsanii na qabaa jiran waan ta'e wallaale bu'a abuu kana na gochuuf natti fakkaata isaan illee akkasiif akkasii isiniin jedha jirra jirtu hundi keessanuu yoo jaarsummaa wayin ergadhaanis isaanitti madheessuutu maanan jaarsummaa guddaa ergadhaafani anis kanumaafani akka kana jettan ibbo hundi keessanuu baga jiraattanii sa'a kana geessani abboo biyyi kun immoo waa tokko sesseeqaan jiru bu'aal tokko sesseeqannaan didanii waa tokkotti sesseeqaan jirani bismillahi irrahmani irrahiim الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المجتمعون أقول لكم قبل كل شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إيه ما شاء الله إيه ما شاء الله ما شاء الله إنما بريدن يرو أكنت تتسنة baga jiraatanis akkana geessanis sinin jecha hundi keessanuu waan ergasii kadhatamaa ool waan himamaa ool warra achi kaawwatu rabbiin waa taasisu eega warra achi kaawwatu warra sanduuqa qabu warra waa ol kaa'achuu beeku warra waa fudhachuu beeku warra waa lafa kaa'achuu beeku warra itti fayyadamuu beeku rabbi sinaa taasisu sinin jedha maaliif jennaan egaa yoo itti fayyadaman iyyuu yoo ol kaa'atan iyyuu itti fayyadamanii isiniin jechuu barbaada kanaaf jara keenya warra rabbi tolche keessa rabbiin waa buusu har'a geenyee torbii geenyee guyyaa juma'aatii wali qabamuun waan guddaadha alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin warra rabbi isaa galateeffatu rabbi nu haa taasisu eega rabbinu qur'aana keessatti akka jedhe fadhkuruni azkurukum jedhe na yaadadha isinan yaadadha jedhe dhageessanii na yaadadhaati an isinan yaadadha jedhe hammam isa yaadataa jira hammam gara isaatti dhiyaataa jira hammam gara isaatti owwaataa jira hammam gara isaatti iyyuu
achi dhihaataa deemaa jirra laata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bareechaati of yaadadha, bareechaati of ilaala, bareechaati bakka oolaa jirtan, waan keessa oolaa jirtan, bakka keessa taa'aa jirtan, bakka keessa deemaa jirtan, waan dubbataa jirtan dhageessanii bareechaati of ilaala. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Isii kana immoo wannan isinii kaasuuf yeroo tokko mana quraanaa dhaquunis akka waan faashinaa wayiitti ilaalama, akka waan yookaan faashina wayiitti, akka waan yookaan ebelu dhaqee ebelu profaayila uffatee ebelu akkasii wayiitti ilaalama. Argitanii jira mitiire abbaan ebelu mana barumsaa ebeluun geesse, abbaan ebelu akkasii geesse, anan na geessi, anis achi dhaquun qaba, ka dhimma barnootaa tokko hin qabne jechuudhaame akkasii faatu jira. Argitanii kanaaf jennaan bareechaati bakki isin keessa taa'u jirtanu bakka guddaa, bakki isin ganama galgala keessatti bobba'uu jirtanu bakka guddaa. Wanni isin ofirratti illee uffattanii qaama ofirratti illee akkasitti uffattanii silkiin keessan mallattoo akkasitti baattee jirtu kun waan guddaa wayiiti jechuudha. Inni akkanatti ilaala. Mallattoo maaliiti laata? Alaamaa maaliiti laata? Alaamaa quraanaati. Argite alaamaa quraanaa namni hedduun hin uffatu. Alaamaa quraanaa kan namni hedduun hin uffatu. Maaliif laata? Rabbi si filatee si tolchee si bareechee akkasitti nama uffatu si godhe jechuudha. Kanaaf jennaanoo erga Rabbi nama uffatu si godhe, erga Rabbi waan akkanaa si qoode, nama meeqa keessaa si filatee waan kana si kenne, ati immoo bareechi jabeeffadhu. Wanni kun akka amaanaa ta'e beekadhu. Wanni kun akka waan kana ittiin bareeddu, akka waan kanaan ittiin ol kaatu, akka waan kanaan bakka gaarii geessu wahii yaadadhuuti bareechi jabeeffadhu siin jedha. Mee namni yookaan ana durallee beeytanus danuuni beeytanii yoo du'aa'ii ta'es ijoollee wayiitu ni dhagaa bicuu yeroo sana'an biyya alaatii ergatte ilaa achi geessaati masgiida akkasii geessaati du'aa'inaa kadhaa jettee himatte jettanii akkasitti nama danuu dhaammataa ture. Nama danuutu du'aa'inaa kadhaa masgiida taraa walit darbee abbootiinii fi akkasuma sheekaan taraa walit darbee kadhatamaa ture. Garuu har'a immoo ganama keessa ustaadaa wajjiniin, galgala keessa ustaadaa wajjiniin argite isa bira darbee mana baabaa keenyaa keessa wal geenyee jirra. Namni fayyadamuu beektan dhageessanii namni Rabbi fayyadami siin jedhe, namni Rabbi bareedi siin jedhe fidee akkeessa walitti qabee jira. Qalbii keetii fi qaama keetiin as jiraadhu. Yeroo du'aa'iin kadhatamu, yeroo da'awaan kadhatamu bareechee fudhadhu siin jedha. Maaliif jennaan gurra kanatu bakka sadi baati jedhan, gurra kana bakka saditti baati jedhan. Dhageesse gurri kuno gurra keessaa isii kam ilaata? Wanni waa dhaggeeffattu kun bakka saditti baati. Keessaa tokko isii kam? Gurra qalbiitti gurra gurratti qaawwitutu jirti jedhan. Gurra gurratti qaawwitu jechuun gurra munaafiqaatii jedhan. Gurri gurratti qaawwitu waan asitti dhageesse, waan asitti fuute hunda sa'ala as keessaa baatu asumaan lafa keessee gadi baati jedhan. Ammas gurra immoo garaatti qaawwitutu jirti jedhan. Gurra garaatti qaawwu inni immoo maanni jennaanoo gurra kaafiraa jedhan. Nan nyaadhaa, nan dhugaa, argite waa nyaachuu fi waa dhuguu malee waa tokkittiif hin dhaga'u jedhan. Gurri mu'minaa'oo isa gurra qalbiitti qaawwitu jedhan. Gurri mu'minaadha. Gurra qalbiitti qaawwitu jedhan. Gurri qalbiitti qaawwitu kun isii kam ilaata? Gurra mu'minaati jedhan. Maaliif ilaata? Eessa geessuudhaaf? Waan dhageesse fuutee hojiirra oolchuudhaaf, waan dhageesse fuutee achi kaa'achuudhaaf, ittiin fayyadamuudhaaf gurra mu'minaa jechuun isii akkasiiti jedhan. Quraana kanatu da'awaatu akka masta'utiiti. Mee masta'utii fudhu yookaan of argaa fudhu. Argite mee yookaan of argaa fudhu yookaan masta'utii fudhu ilaalladhu. Namni yookaan aadaa godhatee ganama galgala ganama faalaallatu nabamu maaliif ilaata? Akka waa yookaan fuula isaarratti hin argamne,
akka yookaan waa tokko fuula isaarra hin jiraanne waan obboleessi abbaan haati itti himne fuula isaa ilaa kana sirra jira jettee itti himtii miilaata. Da'awaan himamus gorsi gorfamus maanni laata keessan jira moo keessan jiru keessa taa'aa jira moo keessa taa'aan jiru maal kanaaf jennaanoo of barbaaduun barbaachisaadha. Of barbaaduun barbaachisaadha. Dhageessanii maaliif jennaan yeroo ammaa teekinooloojii moo maal jettanii silkiin tokko iimoo 5 baata, iimoo 6 baata, iimoo 5 baata, 4 baata. Kaaniinoo iddee biraa taa'aa, kaaniinoo bakka biraa keessa taa'aa, kaaniinoo bakka biraatti argamaa. Argitanii? Wallahi waanan ija kiyyaa yookaan waanan gurraan dhagaye utuu hin taane waanan ijaan argarraa kaasee isinii hima jechuudha. Maaliif laata wanni akkanaa kun hin barbaachisu? Akka jedhu Rabbiin Quraana isaa keessatti yaa ayyuhalladhiina aamanuu udkhuluu fis-silmi kaaffatan. Argite? Haala itti dhumaa taateen miila tokko bakkee kaa'adhee miila tokkoon akkasitti yoo waa argadhee yoon akkasi keessa taa'ee yoon achi waa argadhee kanaa miti. Argite? Kanaan hin argatamu. Argite? Maaliif jennaan wallahi wabillahi isinii himu nama garee Quraanaa iimoo tokkoon porofaayila Quraanaa uffatee iimoo tokkoon immoo bakka biraa taa'ee bakka bashannanaa, bakka muuziqaa, bakka adda addaa keessa taa'ee akkasitti ordofutu jira. Maaliif jennaan gaaf tokko nin gaafadhe ofumaa kiyyaan nin gaafadhe. Obboleettii tiyya ati mana muuziqaa keessaa maal goota? Maaliif jennaan asii maal goota atoo nama islaamaa irraa dhalatte? Atoo abbaa islaamaa qabda, haadha islaamaa qabda, maaliif asii goota naan qaba naan jette iimoo Quraanaa. Iimoo Quraanaa qabaa naan jette ka Quraanaa qobaatti jira naan jette. Mee dhaqee fi digaamee erga kan biraa qabaatte mee dhaqee fi digaan jedheen. Argitanii jennaan dhattee fiddee dhufte. Garuu wallahi mee ilaali ka'e sammuun itti bashannanamaa kanaafi maaliif akkeessan sammuun ittiin bashannanamaa jette. Allahu akbar. Mee sammuun Quraana Rabbiitiin bashannanamoo? Da'awaadhaan bashannanamoo? Muuziqaadhaan bashannana obboleettii tiyya obboleessa kiyya. Mee xiinxalii ilaali ka'e wallahi wabillahi sammuun Quraana Rabbiitiin hin bashannanin, sammuun Quraanaan aaran galfatin, sammuun Quraanaan hin bareedin, sammuun Quraana Rabbii hin qabne achi yoona ustaadii ol bayi qaray jedha. Achi yoona ustaadiin bira jirtaa jedha. Madaamii si waamti. Achirra taa'ee jechuudha. Garuu isiin iddee biraa teessee akka waan faashinaa wahii laa yajtami'aani diddaani jedhaniime. Ajaaniif gaarii walitti hin qabamu. Ajaaniif gaarii walitti hin qabamu. Kanaafiyyoo akka waan faashinaa wayiitti ordofee nam tokko waan akkanaafaa godha. Wallahi obboleettii tiyya obboleessa kee bareechinee haa eeggannu waan akkanaarra. Bareechinee Rabbii keenya haa eeggannu waan akkanaarra. Garuu gaafa immoo kaanoo Quraanan naa galuu did, Quraana takkasin naa galuu did, Quraana takkanate ofii bakka jiruu fi waan keessa jiru ofii quba hin qabu Quraanan naa galuu didee hima. Argitanii namni gara saacitee ofiifis yeroo salaate raka'aa salaates du'aa'ii kadhataa irra taa'ee tuutumaan gad hubatee ilaalee jedhe wallahi hinuma galaa Quraanni. Maaliif? ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ربي تجي قرآن لا ففني جر جدنوت ور إنيوتيف ور قرأوف ور اتددبي قرأوف لا ففني جر جد. كنافو إرجمان عليه الصلاة والسلام نمتج قرآن إرددبي قرأوف أجران من دال مقبا ثواب لمقبا جد. ماليف ثواب نتوكوان نشين كاميرا كتة اتددبي أجروف. Kanaaf jennaan bareechinee bakka oolluuf waan keessa oolluuf akka itti jirruuf waan jirru bareechinee haa hubannu, haa ilaallu, walis haa gorsinu, aga beeytanuu walis yaadachiisa, walis gorsa, waliifis yaada. Hatta obboleettii kee bakka hin taane keessa jirtu waan hin taane keessa jirtu bareechiitii yaadii fi
bareechiitii fi itti himi utuu jirtuu utuu biyya duniyaa keessa jiramu waliifillee boohama waliifillee tattaafatama waliillee fayyadama gaafa ganda akhiraa namni nama baadeem gaafa ganda akhiraa namni deem boosuu fi dhiirtuufis waa tokko wanni ati fayyaddu tokko hin jiru kanaaf jennaano utuu inni har'a jiru addunyaarra lubbuun jiru fayyadame ganda duniyaatiif carraa ganda akhiraatiif carraaqqat ganda boriitiif carraaqqat ganda boriitiif hojjetadhu jedhiiniiti akkasitti bareechiiti obboleettii kee gorsi obboleessa kee gorsi warra gorsa fayyadamu rabbinu haa taasisu rabbi isin haa milkeessu ustaadotiin illee jirani rabbi isin haa tolchu isin haa milkeessu isiniin jedha بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أستاذ ونرجع نماتي بكا كان كيس جرا نجزا جرا جنة الفردوس ربها كفر بكا جر جرا نتربي برنو هاجرات الدنيا في آخرات والربريد ربنا تاسيس قال ما قرقود ربنا هاقو هندي كيسان ربي سنها ملكيسو جزا كيسان جنة الفردوس ربها كفلو بكا سنجرتنو ربي سنبرا هجرات ور رحماني ساتل جكيس ربي سنبحسيني فتاسيسو أكسي سنين جدا ما شاء الله تبارك الله دعاء مو بودو مرة اتدابنا هم مو سغنتا دعواتي في سغنتا ارقاب بريدا تجروان تايف قرر كيساني في قلبي كيساني اسجرات دا اسنين جدا انا سمرت اسنين راقا بابسا هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل ما شاء الله ربي سن الراحة جالته أستاذك أستاذ إسماعيل بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والفات أقلتو ما سنين جنة كسم هواسني كينيا ورين